Wallaahi billaahi jiruu fi jireenya kiyya keessa na gammachiise. Garuu wallaahi laazim soomana Awwa sultaan. Diraamaan dalagee maraachuu jira. Waan fedhee haa ta'u biddeena warra keessanii wayin si dhufe. Maradhaa. Soomana malee ana fuula anaa si balleessuu hin dadhabu. Egaa fuula anaa si balleessuu hin sodaatu. Waan hin taane sirraa dhage waan hin taane. Wallaahi wallaahi. Gaarii miti garuu. Amee dhaapu yaa. Dhaana jette rabbiin addunyaa. Waan fedhee yoo ta'e maal keenya garuu amallee akkasii sun gaarii miti. Amala akkasii. Sultaan diraamaan dalagee osoo deemu maraachuu jira jettee algadda eenyutti haasofte jaalle. Prank. Afaan kiyyaan ifa mana afaan kiyyaan ifa jecha. Waan namarra si jabeessu. Amee shoo deembo. Wallaahi wa billaahi kabajaa riyaadii fi warra keessanii qabu yoo ta'e malee wallaahi wa billaahi Soomana kana nama fakkeessu. waan akkanaa dhaabine. Tapha akkanaa garuu gaarii miti. Wallaahi laazim nagaan soomana kana nama fakkeessu. Kakuu malee hin fa'i hin ta'u bakka. Waan jettee beektaadha. Edaanuu wanni narraa faffagaachuu jirtuuf. Narraa faffagaachuu jirtuuf hin jinga. Wallaahi billaahi edaanuu hamtuu xiyya qabdu. Mee hiriyaan tiyee qabatte wallaahi billaahi jiruu fi jireenya kiyya keessa na gammachiise. Garuu wallaahi laazim soomana soomana. Awwa sultaan. Amdi akkanuma akkanuma jaalle dhaafee. Wayi waan fardi ittiin jira wallaahi wa billaahi waan fardi eeggadda akkas jechuun maal? Sultaan mucaan kun jettee namaan akkam jettee soomana ammoo jaalle. Eenyu? Namaan waa takkumaa hin jenne. Wallaahi laazim gurra gaara beekte eenyu yaada keessi. Ayyaa osoo ati hororu jirtu algadda kan soomana sultaan diraamaan dalaga jee mucaan kun maraachuu jira eenyuun jette mee kabajaa walii qabna. Ammoo eenyu jee? Namni fedhe haa jiru nama fedhe san ta'us ittiin si geessa. Waayee. Soomanaa soomanaa garuu wallaahi laazim barbaachisaa. Wallaahi amma dhugo jirta jaalale. Dhugo jirtaa hin akkami. Bira dhugo eenyu wallaahi goobillaa afaan kana jira eenyu kona jaasila amma. Soomanaa namni hin kijibu akka fedhe ta'uu. Anaa kijiba eenyu amma nama san bira eenyu sila. Ka fedhee waa ta'u amma biraan si geessa. Amma karam deemu jettaan. Amma gadumaan deemu jiraate amma miila. Laal fedhu fedhu yuutuubaa miti diraamaa miti waan fedhe yuutuubaan dalage jee yuutuubaan dalage jee maraachuu jira jettee eenyuuf himte. Eenyuuf hin hime wayi akkaan ammaati na biyya jirtu akkaan himee tokko na goru jirtaa bane. Akkaan himeetii miti jedhama. Eenyu meeqa akkana Kabajaa walii qabnu osoo beektu. Wayi anniin jaa akkana duru eenyu meeqa akkana jiru ammoo kootti nu geessime. Garuu wallaahi billaa namni hin jiru maa namni. Eenyu akkana jaamee nama maqaa naan ji'a ammaan itti dhagaa. Muummi akkamittiin akkana jaa wayi. Awwa mee sun taan ta'e isheen na hin gaatana. Teeshin osoo hin taane kun wooma ati jette malee namni bilaashitti hin jiru. Wayi anaa jaa isa bilaashitti. Sababa malee numaan jaa numaa. Anaa jaa. Ati sultaan yuutuubaan maraachuu jira diraamaan dalagee maraachuu jira waan fedhee haa ta'u biddeena warra keessanii wayin si dhufe. Ame garuu jarjaree kun gaa. Kootti nyaati nama san bira deena kanuma kan amma. Nama biraas Keenyaa dhiisimee sultaan kiyya iddoo naati lolchuu kootti kanuma nyaati nama san bira jeenu. Ammaas kophatti nama san barbaanna gala. Isa isaa akkas jiree. Waan akkanaa. Ee haa ilaalu dasiin himneen. Namaatu bara akkas bira jechu jira. Eenyu haadha bira. Eedaan meef gaafadhu meesha Bira gaafadhu. nageessi gaa namni eenyu jaame. Osoo barkamoo jirruuti bara akkanumatti. Akkana jaanii hamdii akkana jee. Haadha isaanii eenyu bira nageessi gaamee namni sun eenyu sila. Gaarii miti garuu akkana an saahiba jeetiin si beeka garuu amallee kana halu. Eenyu bira nu geessi gaammaa bira nu geessi ammaan tana kottu. Bira nu geessi miti zaata namni furaadhaa fi. Anis bar wallaahi soomana jeeti malee fuulaan si balleessan. Namnummaan sunuu bara ayyaa boo kijibaaf walitti isin diruu faa malaa maali ati akkanumatti. Garuu garuu ati waan hundaafuu dhiisu firaan irra jira laa. Haa wallaahi. Wallaahi firaan irra jira. Wallaahi wabillahi nama ijoollee hojii deemnu akkam isa yuutuuba gisee qishna qishnaa godhan. Aa ta'uu hin qabu. Sifin maal dhagaye yuutuuba kan magaalaa Aa masa saniin beeku an amma. Waan jettee beektaa? Wal ammoo. Ee. Fedhuun maraadha fedhuun dhiisa. Maraadhaa. Soomana malee ana fuula anaa si balleessuu hin dadhabu. Awwa kana maati. Egaa fuula anaa si balleessuu hin Awwa sodaadhu. muudii itti qabatin gaazexaa. Muudii maali? Amee deem gaazexaa jiru. Haasawaa nan hin jeen nan hin jeen gaazexaa. Aswaan ani hin jeeni nama jettee hin beektu. Feetuu biraan si geessa. Nu as bira na geesse amma. Amma namni sooma soomana wanta jejjeeffa taffi taffi jiru kutu. Si na na himi nama sana magaalaa tana eessa waliin jirraame. Boodaan si dawwaleetin Naa si yaama. Na yaame. Egaa ati amma waan jettee beektaa. Rabbiin asiin an soolun taa waan fedhe waan fedhe godhi yoo naa An garuu Sultaani maraa jira yoo hin jee waan fedhe na godhi. kabajaa olii qabnu beekta. Wallaahi billahi waan akkanaa hin jenne sultaan nama naa fedhe lolchiisuu bada godhi. Amee isa deemta sana Wallaahi waan taafu billahi. piraan kirra irra.